butaa maalirratti hundaa'a? Sagalee irra butaa sagalee akkamii qaba? Akkamitti dubbifamuu danda'a? Akkamitti barreeffamuu danda'a? Kan jedhu viidiyoo kanaan sirriitti amma dhumatti hordoftaniin ni bartu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumatti ilaaluu irraanfatin akkasumas laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuun barumsoota adda addaa asirratti gadhiifaman hordofuu dandeessu. Barreeffama dubbisuu ni baruu dandeessu jechuudha. Namoonni karaa keessoon sirriitti barachuu barbaadan karaa bilbila keenya viidiyoo irraa kana argamuun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa, Herreega barumsoota barbaadanii barachuu dandeessu jechuudha. Barsoota ga'umsaa qabaniin bakka jirtanii sa'aatii isinitti toluun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti akka hordoftanii isiniin gaafadha. Amma kallattiidhaan gara barumsaa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma kanaan isinitti hime barumsa keenya irraa waa'ee sagalee irra buutaa ta'a jechuudha. Sagalee irra buutaa maalidha? Maalirratti akkamitti dubbifama? Akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu. Maaliif yeroo baay'ee sagaloota adda baasuu dadhabuun dubbisa keessatti yeroo isaan arginu baay'ee nu rakkisu waan ta'eef viidiyoo kanaan immoo sirriitti isinii agarsiisa. Sirriitti ni bartu jechuudha. Kanaaf sagaleen irra buutaa akkuma jedhamu maalirratti hundaa'a? Sagaleen irra buutaa qubee dubbifama irratti hundaa'a. Sagaleen tokko sagalee irra buutaadha jechuuf qubee dubbifamaa adda baasnee beekuudhaan qabna. Qubee afaan Oromoo bakka lamatti qoodama. Akkuma beekamu qubee dubbifamaan jira, qubeen dubbachistuun jira. Kanaaf qubeen dubbifamaa maalidha? Kanaaf qubeen dubbachistuun maalidha kan jedhu qubee yeroo barannu ilaalleerra. Garuu ka'umsaaf akka nu ta'u qubee dubbachistuun shanaan A, E, I, O fi Uudha jenneerra. Amma qubeen dubbifamaa inni qubeen irra buutaa irratti hundaa'u immoo asirra keenya jira. Jalqaba irratti qubee dubbifamaa jechuun maalidha kan jedhu ilaalla. Qubee dubbifamaa jechuun warra kanaadha. Qubee 21 afaan Oromoo qubee dubbifamaadha. Ba, Ca, Da, Fa, Ga, Ha, Ja, Ka, La, Ma, Na, Pa, Qa, Ra, Sa, Ta, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Warri kun qubee dubbifamaa afaan Oromooti. Kanaaf qubeen irra buutaa yookiin immoo sagaleen irra buutaa kanarratti hundaa'a jechuudha. Kanaaf sagaleen irra buutaa akkamitti uumamaa kan jedhu adda baasuu fi qubeen dubbifamaa kana gosa garaagaraa walitti aananii walitti aananii yoo dhufani qubee dubbifamaa gosa garaagaraa yoo walitti aanee dhufee gidduu isaanii dubbachistuun hin jiru taanaan qubee inni dursee dhufe sun maalirra jedhama? Irra buutaa jedhama jechuudha. Kanaaf asitti akkuma argitanii akkasii galutti qofaatti akkamitti dhufuu akka danda'u qofaatti akkasitti ilaaluu dandeessu. Fakkeenyaaf asii baa fi jaa lamaan isaanii qubee dubbifamaadha. Baaf jaa lamaan isaanii qubee dubbifamaadha. Gidduu isaanii qubee maaliin jiru? Qubee dubbachistuun hin jiru. Akkasitti dhufuu danda'a. Kanaaf baan kun fuulduratti qubee dubbifamaa malee qubee dubbachistuu hin jiru isa biratti. Jaan garuu qabaachuu danda'a. Gala furandi hin qabaata. Baan garuu hin qabu. Inni qubeen dubbifamaa hin qabne inni biratti qubee dubbifamaa biratti qabu inni qubee dubbachistuu hin qabneen sun sagalee irra buutaa jedhama. Kanaaf amma asitti baa fi jaadha. Asii laa fi taadha. Asii raa fi baadha. Asii laa mi faadha. Kanaaf qubeen dubbifamaa gosa garaagaraa walitti aananii dhufaa jiru jechuudha. Kanaaf inni qubeen dursee jiruun sun sagalee hin qabu. Dubbachuu fi sagalee hin qabu. Dubbachuuf qubeen tokko qubee dubbachistu barbaada. Qubee dubbachistu shanan tokko yoo tokko jiraatte qubeen sun dubbifamuu danda'a yookiin dubbachuu danda'a. Yoo hin qabaanne ta'ee garuu dubbachuu hin danda'u. Kanaaf yeroo sana sagalee akkamii qabaata? Sagalee irra buutaa qabaata. Dubbachuu hin danda'u yeroo sana sirriitti dubbachuu hin danda'u. Sagalee baafatee dubbachuu hin danda'u jechuun sagaleen sun sagalee irra buutaadha jechuudha. Kanaaf baan kun sagalee irra buutaadha jechuudha. Kanaaf asitti baa fi jaa akkuma jiru asitti yoo fidnee akkamitti dubbifamuu danda'a kan jedhu ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf aan jirti asii
A jalqabaa irraa dhuftu qubee dubbachiistudha garuu of dandeessee sagalee tokko ta'uu dandeessi. A jenna. Asii baan jira jaan immoo u qaba dubbachiistu juu jennee dubbisna. Garuu asii baa kana dubbisuu hin dandeenyu akkanatti. Ab jenna argitanii baa jechuu hin dandeenyu, bii jechuu hin dandeenyu, boo jechuu hin dandeenyu, buu jechuus hin dandeenyu. Maaliif dubbachiistuu biraan qabu waan ta'eef hin dubbatu. Kanaaf jenna jechuudha. Kanaaf ab jenna. Ab jennee dubbisna. Juu jenna. Ab juu argitanii abjuu taa jechuudha. Asii laa fi taa walitti dhufan. Amma asii isheen dursitee dhufteen sun irra buutaadha. Maaliif sagalee dubbachiistuu biraan qabdu waan ta'eef. Kanaaf asii laa fi taa ammasitti caal jedhamti. Caal laa kana sagalee isa caa kana wajjin walitti finnee dubbisna malee qofaatti dubbisuu hin dandeenyu. Caal achi tuu. Laan kun irra buutaadha. Sirriitti hin dubbifamtu. Yeroo dubbisnu xinnoo isheetti buunaa malee hin dhageessisnu. Caal tuu jenna jechuudha. Asii raa fi baa walitti aanan dhufanii raan maalidha? Irra buutaadha. Raan irra buutaadha. Kanaaf darbu jennee dubbisna jechuudha. Asii immoo laa fi maa irra buutaadha. Laan as keessaa laan irra buutaadha. Kanaaf laa kana faa kana wajjin walitti dubbisna. Falmii ni ta'a jechuudha. Asitti immoo kottaa. Yeroo asitti dhufnu maa fi naa walitti aananii dhufanii kanaaf maan kun maalidha? Sagalee irra butaadha. Maan sagalee irra butaa qaba yookiin qubee irra butaadha jechuudha. Kanaaf gam jenna. Gamna jenna jechuudha. Asii raaftaa walitti aananii dhufanii raan maalidha jechuudha. Isheen dursitee dhufteen kun raan kun irra butaadha. Kanaaf joor jenna. Joortuu jenna jechuudha. Asii naa fi gaan jira. Kanaaf maan achi goo jenna jechuudha. Okay, asii immoo baa fi saan jira asitti. Baa fi saan jira. Kanaaf raab achi saa jenna jechuudha. Raabsaa. Raabsaa. Baan maalidha? Irra butaadha jechuudha. Akka kanatti maal irra butaa adda baasuu dandeenya. Qubeen dubbifamaa gosa garaa garaa walitti aanan yeroo dhufanii gidduu isaanii dubbachiistuu hin jiru taanaan qubee inni dursee dhufe sun irra butaa jedhama. Kanas irratti qabadhaa. Amma gara itti aanutti deemna. Amma fakkeenyota garaa garaa ni ilaalla. Akkasuma dubbisna. Isin immoo ana wajjin dubbisaa deemtu jechuudha. Asii laan irra butaadha. Kanaaf bee. Asiin baan irra butaadha. Abdii. Asii raan irra butaadha. Arba jedha. Asiis raan irra butaadha. Ardii jenna jechuudha. Asiin laan irra butaadha. Balfa jenna jechuudha. Asiin raan irra butaadha. Barsiisa. Asiin laan irra butaadha. Bilbila. Hundi isaanii dubbachiistu qabu. Asiis asii immoo a. Garuu laan inni kun halluu addaa qabu dubbachiistuu hin qabu. Kanaaf bilbila jenna jechuudha. Asii bulguu laan irra butaadha. Bulguu ta'a jechuudha. Asii immoo cabsuu jenna jechuudha. Maaliif baan irra butaadha. Asii laan irra butaadha. Kanaaf caalmaa
Asii faan irra butaadha. Dafqaa. Dafqaa. Asiin raan irra butaadha. Durba. Durba. Durba jenna jechuudha. Asiin immoo raan irra butaadha. Asii da. Farda. Farda ta'a jechuudha. Asii maalii irra butaadha? Asiis raa irra butaadha. Kanaaf fuu goonaa miti ree asitti. Fur jenna. Furdina. Furdina. Furdina jenna jechuudha. Asii immoo gaan irra butaadha meeree? Naan irra butaadha asitti. Na. Ganda. Ganda. Ganda ta'a jechuudha. Asii raan irra butaadha. Gorsa. Raan irra butaadha. Gorsa. Asii naan irra butaadha. Naan irra butaadha. Hanga. Hanga jenna. Asii immoo faan irra butaadha. Kanaaf hafte. Hafte. Hafte jenna jechuudha. Asiin naan irra butaadha. Hunde. Hunde jenna. Asii immoo raan irra butaadha. Kanaaf harka. Jenna meera asitti. Hurka jechuudha. Okay, gara kanaatti haa dhufu. Asii eenyutu irra butaadha? Baan irra butaadha miti ree? Kanaaf isheen kun i guddaadha. Ibsa. Ibsa jenna. Ibsa. Asii laan irra butaadha. Ilma. Ilma jenna jechuudha. Asiin immoo laan irra butaadha. Kanaaf akkamitti dubbisnaa? Jil jenna. Jil jechaan jira. Jil achi ba. Jilba. Jilba ta'a jechuudha. Asii immoo raan irra butaadha. Jaarsa. Jaarsa. Raan irra butaa waan ta'eef jaarsa. Jaarsa jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ammas sirriitti akka addaa baastaniif fakkeenya kanallee sirriitti haa ilaallu. Maaliif jecha baay'ee dubbisa yeroo deemtanii wanticha sirriitti qabachuu deemtu wanti sirriitti qabattaniif sirriitti hordofa. Asiin irra butaa, raan irra butaadha. Kanaaf kaar jenna. Kaartaa. Kaartaa ta'a jechuudha. Asiin laan irra butaadha. Kaalsii. Kaalsii ta'a. Asii immoo maalitu irra butaadha? Baan irra butaadha. Labsii. Labsii ta'a jechuudha. Asii eenyutu irra butaadha? Naan irra butaadha. Naan irra butaadha. Leenca. Leenca ta'a jechuudha. Asii raan irra butaadha. Kanaaf mar. Asii saa. Marsaa. Marsaa ta'a jechuudha. Asii immoo eenyutu irra butaadha? Raan irra butaadha. Kanaaf mirga. Mirga. Mirga ta'a jechuudha. Laan irra butaadha. Achi too. Miltoo ta'a jechuudha. Asii immoo raan irra butaadha. Kanaaf morkii ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu baan irra butaadha. Kanaaf ob jenna. Ob asii saa. Obsaa. Obsaa. Asiis laan irra butaadha. Olte. Asiin laan irra butaadha. Ol kaasuu jenna. Asii immoo oon irra butaadha. Orma jenna jechuudha. Yeroo gara kanaatti deebinu qabsoo ni ta'a jechuudha. Asii immoo baan jirti. Kanaaf irra butaadha. Qab jenna.
qabxii qabxii asii laan irra butaadha qalbii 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 jenna asii naan irra butaadha qeensaa jennee dubbisna asiin immoo laan irra butaadha kanaaf sal jenna sal asii qubee dachaa phaa jenna phaa fi haa phaa jedhamee dubbifama kanaaf salphaa jenna jechuudha asiin naan irra butaadha kanaaf san jenna achi gaa san gaa jennee dubbisna asiin maan irra butaadha kanaaf sim boo jirti sim boo jennee dubbisna sim boo asii immoo soon asiis maadhaarree butaa miti kanaaf asii sii ture asii immoo soo ta'a kanaaf som asii ba walitti somba jennee dubbisna jechuudha yeroo gara kanatti dhufnu immoo raan irra butaadha kanaaf tor jenna tor asii ba jenna walitti torba ta'a jechuudha gara kanatti yeroo dhufnu immoo faan asiin jirti toof jenna asii taa jenna toof taa walitti tooftaa jennee dubbisna jechuudha asitti immoo yeroo dhufnu laan irra butaadha uun jirti uun dubbachistuudha jalqaba irratti yeroo dhuftu akka sagalee tokko of dandeesse dubbifamti kanaaf ul jenna ul achi fi achi naa laan irra butaadha kanaaf ul jenna ulfina jenna jechuudha asitti immoo yeroo dhufnu maal ta'a raan irra butaadha kanaaf war jenna war asii qubee dachaa saa fi haa shaa jennee dubbisna warshaa haala kanaan dubbisuu danda'ama jechuudha kanaaf sagaloota ammaa dubbisne hundi isaanii illee sagalee irra butaa of keessatti jechoota qabanidha kanaaf haala kanaan sirriitti deddeebitanii yoo shaakaltanii qubee sagalee irra butaa adda baasuu danda'ama kanaaf sagaloota afaan oromoo 6 jiru kanaan dura viidiyoo kanaan dura sagaloota 4 sagalee gabaabaa dheeraa laafaa fi jabaa hojjedheen jira akkasumas irra butaa kanaan duras hojjedheen jira inni kan biraan immoo hudhaas hojjedheen jira kanaaf viidiyoo kanarratti viidiyoon inni sun nuuf waan ta'eef achuma irratti ilaaluu dandeessu jechuudha namoonni karaa keessoon afaan amaaraffaa afaan oromoo ingiliffaa herreega sirriitti barsaan isiniif ramadame dhuunfaatti barachuu barbaaddanii karaa keessoonii sa'aatii qabdaniin guyyaa isinii mijatuun barachuu barbaaddanii bilbilli viidiyoo kanarraa jiruun karaa imoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiin nu argachuu dandeessu barumsaa keessan barachuu dandeessu jechuudha barumsi keenya irraa kanaaf akkaataa ture barumsaa biraatti amma walitti deebinu nagaan tura